harka fuunee akkamii nagaanaaf jirtu hordoftootti yaa baga nagaa keessanaaf jiraatanii barumsa ajaa'ibaa fi aappii jaalatamaa fi beekamaa fi barumsa guddaarraa argattu isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Barumsa kiyya baay'ee tokko jaalattu aappii garagaraa wantoota garagaraa isiniif gadhiisa. Kanaafuu barumsa kiyya argachuudhaan dura maal gootanii akkana YouTube keessanii seentu jechuudha. Haala kanaan isiniif banaa dhuftanii bakka sarchii kana tuxxanii brothers jirtanitti barreessu jechuudha. Brothers oromo jettanii itti barreessitu haala kanaan sarchii gootu. Aspira kun haala kanaan isinii baasa akkana okeen gootu dhuftanii mallattoo aspiratti jechuudha. Bakka subscribe jedhusan ni tuxxu jechuudha. Achiin booda mallattoo bilbila fakkaatu notification kana ni tuxxu. Haala kanaan all ka jedhu irratti ni tuxxu jechuudha. Kanaan booda barumsi ani isiniif gadhiisu hundinuu isiniif dhufaa jechuudha. Kanaaf subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Ammaaf gara barumsaa dabrinaa. Hadhamii barumsa qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Aappii baay'ee jaalatamaa fi baay'ee tokko kan namatti tolu ni jaalattu etiin abdii qabaa. Akkasumas fakkeenyaaf mee wajjin haa ilaallu aappichi sun kana jechuudha. Haala kanaan isinii banaa jechuudha. Kun applicationidhaan hundayyuu aspira isinii fidaa. Haala kanaan isinii fida jechuudha. Hunda isaayyuu jechuudha. Akkana ilaaltanii fakkeenyaaf email irratti wannaachuu ni dandeettu. Mee fakkeenyaaf mee WhatsApp yoo ilaallu fakkeenyaaf haala kanaan yoo inni isinii baase aspira dhuftanii jechuudha. Kun isa kana sadaffaa irra kan jiru kana jechuudha. Akkanatti ni tuxxu jechuudha. Haala kanaan aspira tuxxu jechuudha. Ammas akkana gaddeemtanii jechuudha. Kun aspira tuxxanii jechuudha. Kun isa sadaffaa irra jiru kana ni tuxxanii jechuudha. Haala kanaan yoo barbaadan kanneen akkana waan barbaadan wannaa jettanii akkana gootanii jechuudha. Mala salphaadhaan jechuudha. Erga kana gootanii kaatanii asii gad dhuftanii kunoo aspira tuxxanii jechuudha. Aspira jechuudha. Haala kanaan isiniif lakkaa'utti jira jechuudha. Aspiratti dammoo maal gootanii obsaan eeggattanii jechuudha. Bakka kanatti jechuudha. Ni eeggatan jechuudha. Aspiratti waan wannaa jedhuuf baay'ee wannaa waan jenneef ni eeggattu jechuudha. Haala kanaan isiniif qulqulleessaatiin hin jira beeksisa garagaraa fakkeenyaaf osoo isin fayyadamaa jirtan email fa'aarraan ta'ee WhatsApp irraan appoota hundarraan osoo isin fayyadamaa jirtan akkanumaan isin dhufu fa'a jechuudha. Neetii yookiin intarneeta isin jalaa fixa isaa kanaaf akkana haala kanaan isiniif qulqulleessaa jechuudha. Waan takka isin irratti hin seenu haala kanaan yoo sirreeffatan jechuudha. Amma haala kanaan yoo inni isinii baneetiin hin jedhe kun as dhuftanii jechuudha. Aspira kuno gootu file bakka jedhu kana jechuudha. Isa kana bara ni tuxxu jechuudha akkanatti. Ammas jechuudha dhuftanii maal gootu install gootan jechuudha. Maaluma salphaan dhuftanii install erga jettanii kunoo inni isin gaafata aspiratti yes jettanii ni jechuudha. Kun aspira haala kanaan umarra maal gootan jechuudha. Kun dhuftaniitiin install bakka jettu kan argaa jirtanii miti aspira ni tuxxanii jechuudha. Haala kanaan install ta'u jira jechuudha. Haala kanaan installing isin jira. Haala kanaan itti fayyadamaa isin jedha. Ammaan booda WhatsApp keessan irra wanni takka hin seenu jechuudha. Achiin booda danettaniini kun WhatsApp ammaan booda beeksisni tokko illee narra hin seenu. Akkasumas email sirreeffachuu dandeettanii aappii hunda ka barbaadan haala kanaan sirreeffachuu dandeettanii jechuudha. Anaan fakkeenyaaf email kiyya sirreeffadheetiin beeksisni tokko illee narra hin dhufu. Hundayyuu akkana haala kanaan sirreeffachuu ni dandeettu.
kanaaf haga barumsa biraatii walitti deebinuuf nagaranaaf tura. Subscribe, share, like gochuu ደግሞ hin dagatinaa. Na hordofaa waan isiniif gadhiisu hundayyuu waan haaraa qabadhe isiniif dhufa. Hayyee nagaatti.